Kirosh Aliyyi. Rabbiin diinsaatirraa hamtuu ni deebisa. Taa'ibboo yoo taa'uu didde si teessisa. Si dadhabeeti mihingi beekaa si lakkisa. Yaa warra ergaa Rabbii tuttuquu dhageessa. Jalla akka keessa dhii tokkoon si odeessa. Utbaa Abii Lahab ja'anii maqaasa. Rabbiin naman tuqu abbumaa fikkaasa. Abbumaa harkise fidha warra saasa. Utbaadhaa maqaansa ergaa Rabbii jibba. Diinirraa jajjabaa qasii mataa gaggabaa. Ergaa Rabbii jibbaa akkuma keeysanitti ni ka'e gaaf tokko imala deemutti naggaadeedhaa meeshaa fidachuuf Shaamitti. Muhammad arrabseetiin dhufamee ka'eeti isa arrabsu malee hin deemu kanatti je'ee ka'ee dhaqe ergamaa Rabbiitti. Ni arrabse yaaboon kun akkasumatti waan fedhe jeeni ka afaan beekutti. Arrabsuusaa dhaqee hime baasaatitti akka nama waan gaarii hojjeteetitti arraba qofaami nis tufe fuulatti je'een arrabseeti dhufe Muhammad abbaa diinirraa jajjabaa gasimmata gaggabaa. Dhaga'i kunoo dubbiin kiyyaa ka dhaggeeffatu waan ergamaan Rabbii isarra kadhatu nagayaa rahmanni irratti haa jiraatu osoo achiin deemin inni bira dhaabbatu deemboo ati sareen Rabbii si haa nyaattu saree isaa sitti erguun isatti hin jabaattu narra booda kana asirra hin jiraattu. Je'eetti kadhatee tana zaalimaatu haqa godhataati ati sittaa taatu waan isa mudatu arguuf teessan gurbaa diinirraa jajjabaa asii mataa gaggabaa. Alhamdulillahi Alhamdulillahi yaa Rabbi dhaqqabaa diinirraa jajjabaa asii mataa gaggabaa. Alhamdulillahi Alhamdulillahi yaa Rabbi dhaqqabaa diinirraa jajjabaa asimmata qaqqabaa ar'allee jajjabaa asimmata qaqqabaa. Humaatitti yaanne kadhaasan utbaani arrabarraa kuufee deeme biraanni arrabseetiin dhufe jee baasaatiin. Duuba maal siin jee ati arrabsinaani jennaaniin himeefi waan inni je'eeni deemnaan je'ee si'a nyaattu boosareeni rifate baan isaa tanatti himnaani sirraa sodaadhe bootana jeenani du'aa'iin saatuni tahuun shakkii qaba diinirraa jajjabaa asiin mataa qaba. Amma deeme ka'ee gaala fe'ateeti isa qofaa miti isaaf ibbaasaati naggaadeenis hedduu jira ta biraati meeshaa fidachuuf shamirraa wajjiyaati karaanis dheeraadhaa deeman bubbulaati osuma deemanii dhiite har'aas itti jidduu madiinaati fi dimishqaatitti. Nama tokko jira achi waa jaarrateeti bira qubatanichi bulla janiiti arra guyyaa isaati gahe wallee utubaa diinirraa jajjabaa qasimmata qaqqabaa. Jeeni namichi maaliif as bultanii biyya akkaan leenca heddummaattu tuni akkuma re'eetii leenca heddumminnini. Nabi Lahab dubbii tana dhageenyaan jee jara isaa wajji deemaniin an humna dhabeeti jira na beeytanii nasi wali qaba meeshaalee teeysanii achi gubbaa rafuu gurbaan kiyya kuni isaan marsaa rafaa je'eeni isini akkuma inni je'een rafan marsaniin murtii Rabbii kawan oolchuu dandayanii. Jidduu rafeennin meeshaa isaanii gubbaa diinirraa jajjabaa asiin mataa qaqqabaa. Dhaggeeffadhu yaa aboo dubbiin ajaa'ibaa ka qalbiin cufaa yoom dhagayuu dhaqqaba nuti ittuma himnaa didu maal nu dhaba gurbaan Abii Lahab ka ja'aniin Utbaa jara jidduu rafee meeshaa isaanii guba du'aa'ii rasuula ni yoom quba qaba Rabbi mala jabaa isaan irra qaba diinirraa jajjabaa si mataa qaqqaba. Leencaa jira jennaan abbaan isaa rifate du'aa'ii ergamaa Rabbii isa yaadate akka ta'uu dhabe garaan isaa hollate hoggaa jarri rafee namuu hirriiba kute leenci dhufee isaan gubbaarra dhaabbate nama iyyurra deeme afaan afuunfate. Hundarra deddeeme afaan afoonfate keessa barbaada fawwaa namtuu dubbate jara jidduu urkate meeshaa isaanii gubbaa diinirraa jajjabaa si mataa qaqqaba achirraa gaffuudhe mataa isaa bashayse bashaqii mataa isaa jarallee jammayse warra isee guurafe isaan marse hin dubbanne namuu ofirraa lafassase. Itti nafne baansaa silaanuma dhoyse adawwii rasuulaa gafuudhe caccabse ayyaadama kuufe ifiif qisaase kanaas ni laalta yoo rabbi lakkise khadaaroo labuuti ummata jallise abbaafi surrise haadha muka gubbaa diinirraa jajjabaa qasiin mataa qaqqabaa. Du'aa'ii rasuulaa tutti qeebalame namni ergaa rabbii tuqe khasaarame adawwii rasuulaa kunoorra nyaadhame abbaan isaa duraanuu tananuma hime shakke kadhaa gurbaa isaarra kadhatame arra dhugaate waan irraa shakkame. Du'aa'ii rasuulaa kunoorra qunname khutbaan arra jazaa kan isaa kafalame yaa rabbi arrallee diinkeetii tuqame akkuma gaafa siin nabiin arrabbame ni beeyta waan daaru goolabuutti hojjetame itti naa ergime kanaas akka khutbaa diinirraa jajjabaa siin mataa qaqqabaa. Kunoo kana namni diinsaatiin roorrisu rabbi nama ergaa isaatu qullakkisu laalaa kunoo hutuba akka saree nyaachisu yaa namarraas quufee diinirra dhiichisu sareesa akka hutubaa siggataa lakkisu bobbaateen galini geechisi yaa hambisu yaa jallaa jallisaa nama kafarsiisu wallaalaa kijibaa diinirraa deebisu si haa wallaalchisu rabbiin galaa bobbaa diinirraa jajjabaa si mataa qaqqabaa yoo teeyse ni teeysa garta taa'uu baattu humnaa fi maallaqaa siif booda qabaattu diin islaamaatu itee asirra hin jiraattu diin islaamaatu itee asirra hin jiraattu du'aa'iin rasuulaa ati si taataatu sareen xutbaa nyaate ati si haa nyaatu Rabbittiin jabaatu ammasiin dhaqqaba diinirraa jajjabaa siin mataa qaqqaba. Alhamdulillahi alhamdulillahi yaa Rabbi dhaqqaba diinirraa jajjabaa siin mataa qaqqaba. Ar'allee jajjabaa siin mataa qaqqaba. Warra booda taa'e tana ofu beeyna beekaa usnee hanga dirree ba'u eeyna abaluuf abaluu gaafas maqaa dhoyna warri isin abdattan qabaatanii sumna tana abdattanii dubbii quba qabna nisin booda jirra humnaan sodaachifna janii isin ergata waan fiddan eeyna bakkaa fi abbaarraa ergamtan ni beeyna Bakkaa fi abbaarra ergamtan ni beeyna irkoo rabbi qabna ifumaa fi dhiba diinirraa jajjabaa simmataa qaqqaba. Warri diin islaamaa tirrattoofu waree bifa jijjiirratee asiin nu jammare nama duuba taa'e oofuu jira jaare Maay isaan sitti maa boona dhageeysaare waan warri waarii haasa'u ijoollee waare haasoyti ja'anii jimman guddoorraa bare nuti hortee ibliisi ta'efiin jettu gare ilmaan aadamiin ibliisiin nu hore. Ka isaan gargaare oofuu jira duuba diinirraa jajjabaa gaasii mataa gaggabaa. Maaluma dubbiin akka nama dhibu wahuma agarraa dumeessa dorrobu manchee mul'ifate dhaluu deemu cubbu. Mee gallaani dubbii haa gurra qabu muslima eenyulleen dhokoteen sossobu ifullee jiini waan halkaniin dhabu. Yaa nama jecha koo kana ajaa'ibu arguuf teessa waan hin ana malallabu wanni daaruu labu bakka dhufe qaba diinirraa jajjabaa gaasii mataa gaggabaa. Nuti diinii qabna seera rabbii guddaa duniyaa akhiraa siif tolcha waa hunda addaan namaa baasa waan tolaa fi badaa. Diinii qabatanii jallannechi booda jee ergaan rabbii lan tadilluu baada kun badhaasaa rabbii abbaa fedheef qooda. Yaa ummata diinii tanaan naa gammada waan diinii caalu abbaan fedhe eeysaa fida hundi beekaa dida malee quba qaba diinirraa jajjabaa gaasii mataa qaqqaba.